daa'ima duudaa kiraasikaalii du'aa irra kaa'anii konkolaataattiin garagalee maatii guutuudhaan dhumeedhanii maatiin qabaanis maal mukarraa mukaan ilma namaatiinis abbaan abbaan kutii fakkii koo biyyaa garaa jiraatan maal addeerannoo obbolaan koo qayrumanii ilmoo qabantu jiru miidiyaa kanarra jiru akkasitti natti labsamee nam tokko namni narraa dubbatu nam tokkittiin deesiba. Wallahi waan garaa nama nyaatu mee yaadannoo dubbadhaa yaada kanarratti isinilleeni waan nuti agarre waan ijji teenya agarre san arguun keessanii nafu. Gaaffii koo maalan nama miidhedha. Daqiiqaa tokko sakandii tokkoof maalan nama miidhe. Naa kennaa mee af tokko naa kennaa irraa dubbadhaa bannaati. Ayyeetti. Finfinnee. Akkam jirtu ijoolleen Oromoo hundi keessan nuti warri nan beeyne na barattanii nama 167 arguutti jiraati. Mucaa kana Mubaarakka jedhaniin kana guyyaa tokko miidiyaa isaatirraa hafee hin beeku garuu inni nan beeku. Keessaan qabnellee taaptaap godhaaf jechaadha jala deemee jechaadha. Mannati isaa akkanumatti argaa guyyaa hunda laalutti jira. Namni kun nama gargaara ganamaaf galgala deemee nama gargaara. Oromoon keenna balaan isaa maali? Nama biyya ilma bayuu hedu ilma gaarii mataa keessa gadhaya ufumaa ajjeessa ufumaa nyaata. Ufumaa wal jajjabeessuun keenna nu biratti jechaadha. Waan xiqqoo akka guddaatitti ilaaleeti waa balleessuu akka guddaatti ilaaleeti waa tolchuu dammoo akka xiqqootitti ilaala jechaadha. Farda bayu abbatu qabeeti keessa qabeeyyoonni balleessellee balleessite jedheeti farda bayu abbatu qabee leenjifata jechaadha. Yoonni balleessellee nutu leenjifata nutu Oromootu leenjifata jechaadha. Warroonni yaada dulloomaa qabdan warroonni balaa adda addaa ooftan saba diiguuf nama ol ba'u mataa keessa gadi dha'uu barbaadan polotikaa faayidaa hin qabne gandummaan naannummaadhaan deemtan mucaa kana mataa keessa gadi dha'uu barbaadan hin argaa jirra isin xiinxallutti jirra jechaadha. Yaadni akkanaa kun yaada dulloomaa akkanaa yaada nama hin baafne naannummaadhaan gandummaadhaan qooddanii miskiina sa'a 24 iyyee haadha daa'imaa rakkattuu karaa irratti kufte ijoollee karaa irratti rakkatte kamana hidhaatetti rakkate sa'a 24 fiigee qarqaaraa jira mucaan kun argaatiin hin jirre bira dhaabatee sa'a 24 jechaadha. Waan ofii dalagatu wallaaleetti miti kan siraasoo hojjetatee mucaan kun hin argata. Birrii naa darbaa jedhee isin kadhatee hin beeku rakkadhee birrii keessa kiyya naa guutaa isin jedhee hin beeku. Wanni irratti ijaaramaniif maali? Hin qarqaare. Ba'ijji zuur. Woxmad laminti honibbataallachu. Woxmadii maaf namarratti taatan? Maaf taatame maal isin godhe mucaan kun isin qarqaare malee Oromoon fakkeenyaaf isin xiinxallaa jirra mara keessanuu isin argaara. Miidiyaa isin fayyadamtan kana simmintuu intarneet itti akkamaalloone argaa jira. Isin to'ataar yuutuubii irratti illee maaluma isin godhe mucaan kun wanni irratti ijaaramaniif maali? Nama qarqaare malee wanni nama godhe maali? Uf dadhabeeti mucaan kun uf hin dadhabne. Dhiifama yoo simmee taa'eeti yoo jechuun immoo isin ka'uun kun yiqirraa bataa. Karaan inni itti namaan xiinqarree neetworkiin kiyya tasa dhageessuu kadhabu ta'ee lakkoofsa tokko barreessaa hin dhagaamanatti fakkaate. Mucaa makaa irratti ijaaraman asii yoo inni asiin jalaa bayu asiin irratti ijaaraman yoo inni asiin jalaa bayu asiin irratti ijaaraman gaafa kaan geemii irratti namoonni baay'ee qarqaaranii sa'aatii isaa eeguu dhabuuf tasa injifatame deebi'ee kennummaan ka jalaan itti sirbu jira ka biraa deebi'ee. Ka qarqaareessu akkasittuu jiru jechaadha. Miskiina bira dhaabachuun yoo badii ka ta'u taa'e ishii Oromoo akkamii isin qarqaaranis akka kaleessa moodeen gadda Dr. Abiyyiin jedhe adurreen ilmoo ofii ufumaa dhalteeti ka guddisuu qabdu ufumaa nyaatteedha. Oromoo isinumatu dhale yoo badaallee ta'e mucaan kun badummaa isaa isarratti hin argine. Badummaan isaa osoo inni kasaba nyaatu taate mallaqa namaa ka nyaatu taate osoo nama hamatu ka ta'u ta'e osoo nama hin qarqaarre ta'e ka ufitti bahi qofa osoo ta'e kun ilma gosaati ilma biyyaati ilma daangaati gaheetiniin kiristaana muslima osoo hin jenne bahaftee uummata qarqaaraatiin jira mucaan kun
maal isin godhe yoo bira dhaabattan maaltu si rakkise yaadaa yoo wal bira qarqaaran maaltu nu rakkise jedhan yoo feetan taaptaa billeen godhinaa fi isa waan rabbi isaa uume rabbi isaa kennee jira harkaa qabaa bakka hin qarqaara yookaan hin duuba deebi'anii nama qeequun ajandaa nama godhachuun waan hin taane waxmadii namarratti dalaguun maaliif daa'ima inni qarqaareef haadha daa'ima inni qarqaareef jecha duubarraan zooraniiti balaa irratti hidhuun maali waan akkanaa kana walirraa osoo dhaabdanii gaariidha immoo ishiin nyaaloo masalee iqirtaa dhiifama guddaa naa godha afaan kanan na fudhata bara keessa warri natiin xallitan dhiifama naaf godha isiniin jedha isin jaaladha Oromoo koo fayyaa naa taa'u. Galatoomi ulfaadhu barsiisaa ifaa. Yo, bona akkam nagaama sagaleen ko. Nagaa jirtan fayyaadha. Okay, barsiisaa ifaa bira sagalee jira natti fakkaata. Yaadannoo itti fufamee warri mana keessa injinar. Bona warri mana keessa seentan injinar itti fufeesh. Mee harkaan taaptaap godhaa jaba. Yaadannoo itti fufe yaadannoo itti fufe. Galatooma warri mana keessa jirtan hundi keessaniyyuu harkaan taaptaap godha. I don't know wanti dubbachuudhaan yaannu asuma keessa taa'ee yaada faallaa kan qabu jira siigalee maaliif akka ta'u naaf hin galooni namni keenya maaliif akka wal hubachuu dadhabus I don't know hin beekon. Mubaarak injiraata moo injiraatu injiraata. Siigalee mallattoon naaffaa si keessa jiru immoo har'asaa ta'u bor sa'aatii kanarraa kaasee hanga kamitti iyyuu hanga si keessaa hin cabnetti Oromoo koottu akkas godhi koottu cabaan jira koottu du'aa jira koottu fayyaan jira gargaarii jiinkii jaankaa keessatti kanaan Abbaan barbaadde sagalee yoo barbaachisaa ta'e. Hin barbaadne waan ta'eef jechuudha kan kana kaa'e. Boona sagalee mi'ootu godhadha. Kanaaf hanga dandeenyutti maatii yaada dandeenyuun wal faana dhaabbachuu osoo dandeenyu yaada keessa dhiisuu hin dandeenye. Ati Oromoo gargaartidhaaf maaliif Oromoo gargaarta jedhametti duulama yoo ta'e I don't know. Yaada nama ndeessumne yaada dulloomaa akkasii baasnee gaafa deemnu immoo nuufis sirrii miti. Maali namni kalee hin qabne yoo gargaarame namni ija hin qabne yoo gargaarame maali ati beelofte yoo gargaaramte maali sababbiin nuyi wal hinaaffaa nutti kaasu maali wanti kana gochisiisu hin jiru abbaan barbaadde immoo adreesii mitiiti bakkee jireenya qofaan asiin kennuu dandeessan quunnamuu dandeessa abbaan jala deemtee fokkortu kamiyyuu fokkore akka barbaaddetti sodaa namaafis iddoo hin qabnu sodaa rabbiitiif garuu iddoo guddaa qabna si galee namaaf jilbeeffannee bulleessoo hin taane rabbiif jilbeeffannee buluudhaaf immoo yaada keenya dura bilisa hagoon namaaf hin jilbeeffatin rabbiif jilbeeffadhu yoomiyyuu rabbiif sagadi malee namaaf hin sagadin mucaan kun akka nama tokkotti sinfaana gadi bu'ee osoo ummatan gargaarsisin dura kiisisaa keessaa baasee kan barbaree dibaturraa hambisee ummata kana gadi baasee dura maallaqa isaa kiisii kennee nama gargaaruudhaaf maaltu amma kana deemsise maaltu maatii isaa manatti ajjeessise waay ati namaaf carraa du'aa nawwin boolla namaa qottu ati gadi fageessite taanaan suma keessa bu'a gadi fageessite hin qotiin boolla namaaf qottu sirrii miti joo maali amma kana mee amma kana wanti si yaadachuu qabda wayyaaniin ijoollee Oromoo boolla tokkotti affeelaa turte ammas nu keessa jira jechuudha maal sin godhe namni yoo nama gargaare maal sin godhe yoo gadi baanee nama gargaare maallaqa ani Boorana kanan naqu Gujii kanan naqu Baalee kanan naqu Wallagga kanan naqu Walloo kanan naqu Jimmaa kanan naqu Iluu kanan naqu namni maallaqa naa kennee miti namni maallaqa sii kenneera yaadannoo yoo jette ta'e na gaafachuu dandeessa of tuulummaa miti inni kun sabboonummaa Oromummaa fi Oromummaa nu keessa jirtutu halkanii guyyaa mana namaarra nu deemsisee aatu Oromoo jan qabnee yaa godhattu ishiin beelofte ishiin rakkatte ishiin kalee dhabe kalee taanee fi inni luka hin qabne luka haa taanuuf gaafa nuti jenne gaafa nuti nama gargaarsisuudha akkana finnu maaliif walirratti kan nu duulchisu sigalee namarratti duulanii maqaa nama balleessuudhaaf deemurra lubbuu balleessuu wayya sigalee
Iddoo kopheensaa guyyaa tokko hojjeta namni kamiyyuu hojjenna. I know. Har'a gammoojjii hedduu keessa rakkoo hedduu keessa balfa hedduu keessa deemuun jireenya guutuu si barsiisa sii galee. Kanaaf jireenya gaarii waliin baruuf immoo ijoollee Oromoo waa tokko har'a gaafa lubbuun jiraannu kana boru jiraachuu dhiisuu malla. Gaafa lubbuun jirru garuu waa tokko walitti himnee dhugaa jirtu walirraa dhaallee yoo deemne natti tola. Yaadannoo waa isin hin goone homaa waa tokko waan isin godhin qabu. Garuu akka nama tokkootti Oromummaadhaaf halkan sa'aatii 8 sa'aatii 7 rakkoo biyya keessa jiru beektu kunoo Finfinneen as keessa jira, barsiisaa ifaa as keessa jira, namni hedduun as keessa jirtu na beekuu dandeessu. Gaafa inni sa'aatii 7 halkan naa bilbilu, gaafa inni sa'aatii 8 halkan naa bilbilu, haadha Oromoo shina deesse gadameessa ishee keessan bahe jedhee halkaniif guyyaa lubbuu koddoo jirtu osoo hin beekin kan inni asiif achi deemuuf waa biraa fi miti. Haati booche kun ijji ishee haa banamu jennee toli gaffiinna malee namni faayidaa dhuunfaa argatee gidduu kanatti yaadannoon faayidaa dhuunfaan arganne osoo mana rabsootti hirmaadheeti akkaawuntiin koo yoona iddoo kana hin jiru. Kanaaf mallattoo inaaffaa maalummaa inaaffummaa warri qabdan please of duuba deebi'aa of ilaala. Of duuba deebi'aa of ilaala. Kanaaf namoota akkasiirraa yaadanan walitti qabu hin jiru. Oromoodha gargaarte taanan, Oromoodha deebite taanan, koottaa hundi keessaniyyuu. Boorana jennee gargaarra niti, Jimma jennee gargaarree niti, Walloodha jennee gargaarree niti. Oromummaa isaatiin isa gargaaraa jirra. Oromummaa isaatiif isa faana ta'aa jirra. Oromummaan keenya akka nu keessaa hin cabneef wal gargaaraa jirra malee. Ani sittan hima. Nama hanga yoonaa mana koo dhufee anaan na gaafate yoo xiqqaate. Kunoo Finfinnee waan beeku waan itti mirra waan hubate qaba galme dhugaa jiraachuu mala booda dhufuu mala. Yoo waan an godhu dhabe mana ofii koo qabu si galee mana ofii koo qabu gurguree amma nama deemsisuutti nama hirmaachaa turedha. Si galee maaliif har'a immoo dhugaa walii hojjennee mucaan kun ija isaatti dhabee ati maatii isaa jalaa fixxee akka inni saayikiloojiin isaa gadi bungoota yoo ta'e ati nama taatee saayikiloojii namaa kan gadi buuste osoo hin taane rabbi saayikiloojii isaa yeroo kamiyyuu ol qaba. Yaadiin isa kanaaf. Barrii tokko gaafate cufte rabbi immoo 99 bana. 99 gaafa cufte immoo tokko banaadha isa kanan dagatiin. Mucaa kanatti hin duulina dhiisaa isin yeroo 3-4 sinitti himneerra. Warreen kana gootan immoo har'aaf sinitti dhokachuu fakkaatti ta'a. Guyyaa gaafa tiktookii bantirraa kaasee daatan ati itti fayyadamaa jirtu maqaa kee dhuffadhu. Lakkoofsa barbaadde hin banadhu, lakkoofsa jinniitiin bana yoo barbaadde. Daatan ati kolleektiif gootee qabattu hundishii baangiraawundi ta'ee ta'a waan ta'eef nu marganna. Kana yaadiin ati garuu har'a iddoo barbaadde keessa dhokattee bormoo gara biyyaattan dhufa jettee Oromoo wal nyaachisaa yaadiin isa sana. Isa sanaaf hin yaadda'in, isa sana gochuufis hin deemin. Akka Oromoo tokkotti dhugaa qabadhu kottu. Mubaarak dhuguma naman gargaaru yoo ta'e, maallaqa namaa nyaata yoo ta'e, Mubaarak maallaqa namaa nyaatti ta'e as bahi dubbadhu ifaan face to face. Mubaarak iddii mitii jakeetti simmi cirqu. Akkana bahiiti Mubaarak kana nagoote ta'e Mubaarakitti dubbadhu. Maatii isaa jalaa fixuun konkolaataadhaan balaa konkolaataa ta'uuf maaltu fide? Obboleessa keetiin barra. Obboleessa kee gadameessuma haadha kee keessaa bahi. Jilbuma abbaa kee keessaa bahi kan biraa keessaa hin baane isa kana ilaaleeti. Maal si godhe? Shamarran biyya namaatiif. Si galee shamarran sagalee ta'ee shamarran biyya ambaatti duute reenfa biyyatti keessatti galchisiisee qote bulaa biyya keessatti lutti isaarraa cite luka ta'ee fi barsiisaa mana barumsatti si galee osoo barsiisuu lutti isaarraa cite luka ta'ee fi isa qaamni isaa miidhame isa sammuun isaa miidhame sammuu ta'ee fi mana yaalaa keessaa baasee isa manni isaatti jige mana itti ijaaree maal sin godhe kanarra moo akka nama tokkotti uffata isaa jijjiirratee konkolaataa isaa bitatee garaa isaa guuttatee warra sabaaf jiraatu osoo hin ta'in warra garaaf jiraatu ta'ee jiraachuu dadhabe. Please Mubaarak har'a lubbuun jiraatee miti. Huccuun Mubaarak akka nu caalu beekuu danda'u qabna. Gochiin Mubaarak hojjetu sekondiif akka nu caalu beekuu danda'u qabna. Seenaan hojjeta har'a miti. BBC Afaan Oromoo dugda duuba deebi'ii dhaqi ilaali jaarrota hedduu keessa 2008 2005 1997 gaafa Oromoon maqaa Finfinnee jedhamu waamuu hin dandeenye gaafa barsiisaa ifaa maqaa isaa waammachuu hin dandeenye gaafa boonaa baalee boona dhadhee maqaa isaa waammachuu hin dandeenye isa gaafa sana dugda duuba deebi'ii ilaali. Si galee har'a yoo xiqqaate gochaan hojjete dookumeentarii waggaa 100 Oromoon itti garboome jennee dubbannu sana ol dookumeentarii guddaadha. Uummanni Oromoo kan of keessatti ilaaluu dandeenya.
Kanaaf yaa Oromoo dhuguma lafee gootaa beekte taanaan dhugaa gootaa beekte taanaan maalummaa hayyoo kee armee kee beekte taanaan qote bulaa Oromoo ooyiruu isaa keessatti seenaa isaa beekte taanaan mucaa kanarraa gadi bu'a. Waan sin godhe hin qabu. Waan sin godhe hin qabu irraa bu'aa dhiisa. Dhiisa. Keessumaa namoonni daawwitii shawalwaallee fakkaatanii garanaa garas deemtanii rukuttan billaa qara lamaa baattanii asifachi deemtan dhaabbadha. Sigalee kana yoo dhiistan gorgoroo akka nama tokkotti armee arraarraati mee biyya namaa keessa jirta. Haati kee boru dhukkubsachuu dandeessi. Samiirra koola qabaattee dhuftu biyya kana keessa. Sigalee samiirraan hin dhuftu. Haadha kee namuma iddoo kana jiru anuma finfinneessa jirutu finfinnee jirutu barsiisaa dhuma ifaatu luka isaa duwwaa oromummaa keensi deemee si falma. Ijoollee mana dabaa keessatti rakkachaa jirtu amma maaliif gadi baanee jinaaf haadha moo abbaadha walirraa dhalanne jenneetu dhiiga tokko qabna foon tokko qabna inni gabbaanee dubbanna bira. Walirraa qabna wal beennaa waliin hirmaannirraa giiftii tokko filaawarii tokko naa kenneera. Oromummaa dhugaa naa kennee lafee isaa naa cabseetu dhiiga isaa naa dhangalaasitu iddoo sana keessa taa'a. Isa kanatti walitti gochisu. Boona isa Badru jedhu sana achi keessaa darbi Badru ka jedhu sana achi keessaa gadi. Sagatee akkana annin darba achi keessaa gadi. Badru ka jedhu san buusee achirraa. Kanaaf adaraa keessan warreen akkanaa yaada keessa yaada gaariitti deeffadhaa. Yoo nuti dogoggorre immoo adaraa keessa yoo nuti dogoggortanitti nuun jedhan sirreessa irraan kan hafe mucaa kanatti quban qabina. Dogoggora isaa yoo inni qabaate madaa isaa faana jaaladhu akkuma sigalee dhuguma na jaalannaan jettaniitiin ulfa faana na fuuta furrii koo faana na fuuta akkuma jette san jaalannaan mudoo isaa faana jaaladhu jibbinaan gaarummaa isaa faana hin jaalatin sobdee garaa duuba hin jaalatin si jibbeera jedhiitti mi jibbinaan. Kanaaf ibidda facaastanii garanaa garasiin qaanqee qabsiisuudhaaf ibidda qaanqee xiqqoorraa qaanqee guddaa gootanii kutaaf lagaan akkuma kaleessaa wal qooddichisu bartan dhiisa.